Bor immoo na argita mini amma harree harree erganii sooromachuutti qabu amma dhageessa. Maali qinaaxxii? Arraba kooraa rifeensa buqqifte. Akka inni haadha manaa isaa achitti ergatu godhu malee wanti ittiin araqee lama dhugan hin jiru ufan jedhe. Taa. Eengada fincaaniif gadi ba'een qullaa isaa fiigalaa bakkee na duuban. Gindiin keenya waddeessa miti. Dubbiin keenya wal keessa miti dhaqi gita kee barbaaddadhu. Si'an qolaa qolama. Hedduun utuu qabu daballiif sassata. Kaan homaa dhabee buluuf quba nyaata. Yoo dhabdes qabaattes kolfaa ooluu wayyaa. Gandhi abbaa lataa si bareecha guyyaa. Sagalee suuraan kaamu jiraatiin jire. Yeeqiif koo kottu waan nuu jedhime. Yaa abbaa kolfaa koo Taphataa, yeesee kan taphataa. garuu erga olaanuuf taate kan biraatti hin barru. Maal isiniif haa dabalamu? Abbaa lataa, Coomicha fidi kan. ganda abbaa lataa, abbaa lataa, Yaa'oo. ganda abbaa lataa. Ngabaamtanii ijoollee. Yaa jireenya, yaa jireenya. Shunkurtiin illee birrii 100 gale. Maali ijoo qinaaxxiin kun immoo eessa deemee bade laataa? Yaada baabur. Yee, Gaarii gaadhaa fi qabanii. noor mee taa'e. Ittoon keessoo mataa karkarroo ta'e. Lafi hojjedhuu nu baasi mana noo qoonqoon haadha isaa achitti hirkisee na hambisuufi. Eebbe, Anoo waa ta'e. kanan siin jedhu. Maal? Mee ganama eessa deemtee? Ganama duuduun guyyaa afooshaa sana tarra dhaayyuun achi dhaqe. Achiin deeme. Achi deemtee? Bariin achi deemee deebi'ee san dhaqee seetadii san barii waxxeessan ka'e waxxeessa. Waxxeessan Anoo ka'e. waadhuma dhageeni. Maal nan bade? Waa'ee afooshaa kana. Ati deemtee kaffaltee dhufuun achi waan baay'eetu taa'anii yaa qinaaxxii kun ooman dhageen. Maal? Maaltu ta'a? Akkatti namni sooromee dhumeen bira geensiin jedha. Dhugaa jettaa? Dhuguman siin jedha. Maanyi maanyi makamittiin hidhani nutti mika maali? Sareen nu qabee nu siin sooromna. Meedhuma kanan siin jedhu. Qarshii dhumti siin walitti buusaa jirtani meeqa geesseetti laataan siin jedha. Ani qinaaxxiin kee oduu keessaa maalittan beeka dhaqee guyyaa ishee gaafa geessu birrii ittiin darbanne. Mu. Dhaaba isaan dhaabbatan immoo walii galtee irratti immoo hin argamne malee warra birrii qabu beekamsi akkasii warra qabnaam achi keessaa warra birrii qabu. Mee qinaaxxi ati silaayi dhiise ati silaa maal beektaan siin jedhe yookaan sabba tokko keessa yookaan immoo kiisiidhuma kee keessaa fuutee kaffaltee naan dhuftee biyyi sooromee dhumeeraan siin jedha birrii kana. Birrichaam. Birrichaan siin jedha. Maalatiin dammati. An kana quban qabu. Hin beeku man kana mee akkam godhuudhaan himee siin lafa siin dhagee iddoo bishaaniittis iddoo qoraanittis waa meeqa dhageessu. Ati silaa maal beektaa silaame? Hin beekuun jedhe natti himi. Maarree sitti maan jira yaada namaan tuffatiiniiti. Amma ituma waan biraa dhabame mee? Xurumbaa afuufuu hin dandeessamti. Maalani gootummaa koo dhagaanii xurumbaa afuufutti na kaa'anii turani makkaan qeerransa waraane dhagaanii. Eebbe. Qeerransa waraaneera man qeerransa du'aadha malee ol ka'ee gakka'ee mee eengadee gajjallaanii qeerransa tokko du'ee ciisa fuudhee neebootti qadaade. Maaloo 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 isa du'e. Goota manni goota. Kan du'e Sumatu nan jaju malee haadha baaburee ani goota. Yaa abbaa manaa koo. Goota manni. Isa du'e ajjeeste. Utuu haasofnu utuu haasofnu kunoo sooroma ittiin yaadachiifte kunoo dhugumaa warra bakkee ana soorome jajjaati. Abbaa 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 taanaa faayitaa. Eeyyee saa. Arambullee qabaame. Bakkee Maal ana naan ganga jettaa? eengada fincaaniif gadi ba'een qullaa isaa fiigalaa bakkee na duuban. Nan bade. Waraabessa qabaa. Anoo dheengadda diriiqii kan dubartootaa gaafa deemnu haati manaasaa shittoo isheen dibatte jawwee jawwee jedhe. Ilaa kun isa jala bultii mini isa jala bultii kanaaf kana kana ittiin. Ganda abbaa lataa. Ngabaamtanii ijoollee. jarana. Gaara dichooti horii yaafannee dirree bal'aa sanatti horiin keenya kaloo sanarraa dheeddi. Laga keessa damma kutannee nyaanna. Amma lubbuuma keenya futtii kutuu malee wanti nu hafe hin jiru. Lafti damma nyaatan hin jiru. Yeroo kan dhadhaa afaan keenya dhagaa afaan nu kaa'ee. Kottu jennee ofitti qabne kan dinnicha dinnicha warra dinnichaan qaaqoo seetu nu taphate ayi. Yaa ijoollee miirri gammachuuni gammachuu isa kamii akkasitti nu sakaalanii miila nu xaxanii kunoo fuula gammachuu fuunee baanee gaddaan gurraachaanii guyyaan halkan nuti ta'e kolfayyuu arginee hin beeknu amma immoo maal godharee waa dubbachuun hin cima yeroo ammaa kana bara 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 qabaatte buqqeen iyyuu dhagaa cabsitii jedhani buqqee baay'ee dhagaa cabsa. Nama walitti bu'e gidduudhaatiyyuu waa nyaatu akkuma jedhan sanatu isatu utaalee nurra gahe malee. Utuuf kunnootti jennu kunnootti ta'e asumatti asumaa ba'e asumatti nutti qajeelii sammuu keenya nu waggalagalche. Obaa keenya baay'ee keenya baranaan beekamtu yookaan fuudhee hin qabnu silaa fuudhee banaan qabnu kaan illee fuudhee haadha manaasaa biyya ormaatti ergee as taa'ee horii isheen ergite kil godheetiin garaa dhiibee ci taa'a. Immoo kun asitti qorri xaaxxee lafa nu keesse nus taa'ee warra ergate ilaalla kaafala maalii qabaa miti yoo ta'u baate kanuma namaa erganna malee keenya baranaan beekamtu. Gurbaa mucaanan yee of ga'u waay beeka gootu ol kottuuti ol kottuuti miidhaan biratti ol deebii siin jedhe ani immoo mana boqin haadhii tokko dhaqeeni deebi'ee dhufa. Yoon achi dhaqee dhuma isuma kotokkotee akka inni haadha manaasaa achitti ergatu godhu malee wanti ittiin dhaqee lama dhugan hin jiruufan jedhe achuma mana boqinaa haadhii sanaan dhaquu koonaa wayya. Gabaabtanii ijoollee. Maali namicha gajjallaa mana keenyaa sana isa warra haaraa gale sana. Ehee baay. Haadha manaansaa biyya alaa deemtee siin jedha biyya alaa deemtee hojjettee kunoo mana maal fakkaatu hin argine mana dhagaa. Argeera. Nammoo haadha manaasaa ergataa sooromaa jedhan yaaqinaattii kosa kanas sitti ni madee tanan si barbaadaa ture si. Gaayita. Eeyyee. See dubartoonni bakkee anaa munaaduu dhuguma seeti. Maal munaaguun siin jedhes. Ilaa duri kanaa saamu biyya alaatti kan ergamu bunaa fi gogaadha. Malee dubartiitu ergama biyya alaatti mini. Biyyi kun kan isheen ittiin beekamtu gogaa fi buna erguudhaani malee fayyuma sanamni yamaaloo yamaaloo borimmoo na argita mini amma harree harree erganii sooromachuutti qabu amma dhageessa. Maali kana? Arraba kooraa rifeensa buqqiftu. Maali deemnee amma hojjennee yoo immoo nu sooromne rakkoonsaa maalidhaan jedhee? Lakki. Yoon deeme maalidha rakkoonsaa? Ilaa sobaniitu sobanii anaaf siin gargar baasuuf jedhanii akka jedhu dhuguma seetee. Maaltu gargar nu baasaa qinaatti deemeeni? Homaan jedhu homaan jedhu giddiin qabaatiin boo giddiin qabaatiniiti asuma hin sooromna maal onyoo jenna agabu bulleerraa agabu bulleerraa namaa gadi ta'aniirraa bakkee bulleerraa kunoo lafa oo ta'e isaa isaa kunoo furnoo fakkaatu bakkee na jira. Illimitti goonee qonnee nama taana malee dulluma keessa biyya alaatti joortee maal buuf? Bo qonnee qonnee dadhabne amma maal ta'a akka isaanii yoo deemne hojjennee siin jedhe. Warri qe'ee qabu hin deemu kunuu ijoolleen durbaa haadhatu warri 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 ergachuu barbaadan ergatan anoo halkan tokkoof akka ati na biraa deemtu hin barbaadu. Kunoo malaame dheengadda gajjallaa kana ijoollee 8 qabdi. Anoo akkamiin taa'a gaafa sanaan jedhe. Maaliiti naa malee bishaan siin dhugamu hin jedhe. Ijji iyyuu gargar naan banamusi malee. Bishaan mitiiti ija iyyuu gargar hin banan. Jaalala keessa argineerra dhiisine. Maali akkasii jaaladhutu sobaa? Bootiyyuu maali akkasii jaaladhu atu beekta akkasii jaalladhu. Haadha baabura silaan sin jaaladhu ani. Maal na jaallattaa duukaa dura fee dura fee yaaqinaattii koo. Gabaabtanii ijoollee. Too eewni laata. Mee laali mee qinaatti. Ooluma deemaa. Dhuguma dhaga'itu hidha oluma deemaa. Oluma deemaa aagna dhufu. Aagna dhufu akkuma isin dhuftan dhaga'itu. Kottaa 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 taa'aa laaddan. Tole baala aluma. Haadha baabure akkam jirtu? Nagaadhaa. Mee noora. Tole baala ijoollee jaarsisa dugdaa qabataniituma. Dugda maalii jira? Baala ekeraadhuma taane. Ekeraa qofa hedduu. Baala akkam ijoollee nagaadhaa. Nagaa keessanii. Baayituu deemtu biiluma nagaa deemtu ganamaan. Biilli nagaadhee isa jiraa miti ganama kanaan immoo manuma tureeni. Yaadaan iddoo meeqa lixee samii yaabee samii gadi bu'ee biyyan hin dandeenye jiru. Waa'ee yaadaa maal godhu? Waa gurra na bu'ee nana dhufee sinitti muuyuu namni jiru miti isinumatti ni magaa. Maaltu maaltu jira anumaaf jaartii koo jira. Tole amma waatichi immoo waa nama gammachiisa waan qalbii namaa fuudhu taanaan namni rafeen bulu yeroo ammaa kana. Abbaan lataa waama ba'eessa fuyyee dhufa duruu. Dubbii xaxame isintu furgaasa. Dhugaa kee jette yaa mucaa amma nan isinitti muu dhufe dubbii gurra na butte kun shamarran uummanni funaanee dhuma funaanee biyya ormaa biyya alaa maal jedha achitti ergan kanan ati silaa gaa rakkoon morma si qabdee si ajjeessaa jirti jechuufani. Abbaa lata. Laa kanuman siin jedhe si. Maal godhaa miti laa abbaa latame warra kas ta'a warra kas haasoftee hin beektotarra malee. Yee abbaa lata eenyumaan erguu barbaadden jedhiyan. Inna jedhe. Atis yaa mucaanana rakkinni fuudha qabee si ajjeesuurra harka rakkoo seenaa harka wal qabanii furu. Haadhumti baaburee kun as teessee yeroo hundaa rakkoo sitti muurra yoo dhaqe gaariidha jechuufan jedhe. Achi teessee horii isheen argite luka waliin teessee nyaattu hin jedhe. Ani jedheera. Ani maal dhaga'uuf gurri ganamaan natti ursaa oleen jedhe. Isa gaarii kana ka. Akka gootu abbaa lata. Atis dhiira fuudhi ergadhu haadha manaa eenyu. Maal jedha kun? Atis fuudhi ergadhu hin jedhu. Maanan jedhu siin qabu. Sanamni bakkee waa meeqa munaa dhuguma seeteetis ganamaan mataa na xaxuu dhufte. Kanaaf dhaga'uman naatuman of ajjeese unaa wayyaa qaccee. Maali waan gaarii dubbatanooti maaltu si aarsaan jedhe. Halkan tokko na biraan deemtu hin jedhu. Gabaabtanii ijoollee. Intalo. Maal? Ara ara. Maal maal taate? Akkamiyaati? Maal si gashi? Nagaadhaati. Nagaadha maal si gashi? Si barbaachaa jechuudhaame. Gurgaariin ani hin seenne hin jiru. Boolli ani hin seenne hin jiru. Maal narraa fuute? Ara lubbiin kiyya gaafa si argu hin dannasaa hin caffaraa. Dhugaa moo? Fiqiree fiqiree na jedhame. Maannaati gina wubiin akkasiidhaan jedhame. Sammuu qabdaati garuu xiqqoodhuma illee xiqqoodhuma saalfattu hin qaanoftu xiqqoodhuma. Sammuu sammuu ardiin qabaan jee ani durba akka keetii arge sammuu ardiidhaami sammuun koo. Dhugaa jettaa. Dhugaan siin jedhame. Waan tokko sitti immoo obboleessa ko. Gindiin keenya waddeessa miti. Dubbiin keenya wal keessa miti dhaqi gita kee barbaadadhu. Gindiin keenya waddeessa ta'e dubbiin keenya wal keessa ta'e kanarra sammuu mareetidha maal chigiri maalii qaba kuni. Dhugaa moo dhaqi biyyoo lafa afaqari. Ante akkam akkam si godhaate akkam akkam si affanaqqataa sina. Namicha nana salphachuu. Tabaraggatta ingidir si anqolaaqolame sinafaqaran jedhe malee maal kana kana si Lakkiin godhise. salphatta lakkiin salphatta dubbii kana dhiisi. Fidika Dhugaa moo fidika waan fide lakkii. fidika maal fida. Booda garuu nana kee kaachisne akkan jedhe. Sinafaqaran jedhe malee ani maal sin kabaleen jedhe. Gita qabdootti dhaqxe gita kee nafaqartu. Waan dikkoo nanya maan akkam akkam si dubbisiisa sina. Hin bareedde jennaan baqa faranjii of gootame akkas akkas godhame si anqalaaqalame. Waan tokko sitti himu daqiiqaa lama booda iddoo amma sekendii kana gidduutti iddoo kana hin gadhiistu taanaan Fidika reeffa keessa rootatu nyaata. fidika zarraafa Dhugaa fide moo? fide. Falmata! Ara qaldiidha. Falma! Naan qalladee ara naan qalladee naan Falmata! qalladee. Dhaaba dhiyoo dhiira taate. Kosii wayii. Gabaabtanii ijoollee. Abbaa lata. Tole. Gajjallaa kanaa niititti haaraa galte tokko argitaniittus. Sirriitti Mana malee. isheen ijaarratte ladhatteetu hojjetteet ijaarratte. Ani immoo nan deema gaafan jedhu nan du'aa nan gaggabaa nan fannifamaa nan Nan afarfamaa du'a jedha. nan gaggaba nan fannifama nan afarfama. Bakkee galaa irraa ama bakkee godoo simbiraatti galaa Afarfami irraa. ka afarfami. Manni walii lama namicha nana sammuun kee sirrii miti hin jedhe. Kaleessa mana citaanii mataarratti gad guute kana argaa jirta. Har'a mana citaadhaaf qorqorroon tokko yaa mucaanadha. Ati sammuun kee sirrii hojjetu hin jedhe. Gaarii waan gaarii maa jibbite waan hin taane Isees rakkoo keessatti hin rakkisiniiti warra keessa haadhaattu achiseedha wayya. Kun safuudha. Beekuutu Kun safuu. safuudha. Nama abaarsi ittiin beektu haadha manaa of jalaa baasee bakkeetti achi. Si namni abaarsa qabu. Haadha manaatti dabalanii fuudhu malee of jalaa baasanii bakkeetti achi Maal jette maal jette? Maal dabaltee fuuta? Utuma ta'ee iyyuu. Gadi si'aa fuudhu hin Utuma jedhe. ta'ee Abbaa lafa dhagaa jirtusi. Rakkoo qaba. Ilaa waan inni dubbatu. Waa fayyaan qabdu si'a. Amma kanan na jaallataan jedhe. Utuma ta'ee iyyuu hin jedhe maalat immoo hin caca'in. Utuma ta'ee iyyuu hin jedhe. Amma waan gootu. Utuu namni nyaate namni dhuge namni waan gaarii arge sila ta'uu gaarii ta'ee dhufa. Ati iyyuu mana gaarii keessatti hiriyoota kee guurtee yooma lafa gaarii taa'uu baanne illee lafa teenyi waa araqee wayii bishaan wayii qammamnu nuuf tola siin jedhe. Baay'ee rakkoo. Hin jedhe noo lakkii dhimma isaa hin qabu. Dhimma haadha manaa of jalaa baasee ari'uuf hin qabu. Abaarsa abbaa koo hin qabne dhimma isaa hin qabu. Fuudhaa ergadhaa warri hin fuudhin jirtan. Kuni kuni. Lubbuu keessa keessaa fuudhu waa'ee fuudhaa kana gargaraa kanama fuudhaa ergadhaadha maaliidha ariidha wallaalee hin jedhe akka fuudhee ergadhu. Yoo fedhe hin jedhe kamaali akkoona kiyya laabaftanii ergituu hin jedhen immoo hin jedhe. Ganda baalataa. Gabaabtanii ijoollee. Teenyee malaallee hojiinumaan. Eenyudha? Turi nan bana. Lakki achumaan culluxachuufi. Naannaa qabalee jedhiin naannaa qabalee jedhiin. Anoo nan naqan jedhe. Baay'ee hin nattu maali. Mee abbaa lata sinis itti dubbadha. Ittaan siima siime. Dhaquu qabda dhaquu qabda. Ba'anii jiriyaan. Hin dhaquu. Noori noori kichu. Atamu. Dhaquu nagaadha. Nagaadha. Akkam. Arra. Noori kamaalu. Eessumaa baate. Teessuma sana fidi. Teessuma fidi. Mee teessuun si. Baay'ee mucaan hin guddatte. Hin guddatte ijoollee ishee dhalachuu madhiba. Baay'ee kare baay'ee kare obboleettana baacaalii fayyadu. Aaree buxuree tokko dhiyooma kana. Maala no guddin nagee dhufe. Baay'ee. Mee kottu taa'ime. Taa'ime. Kan kooti. Biyyi nagaa dhabini. Maal jijjiirame. In sooromne. Maaloo galatasa. Dhaggeeffadha. Inni dhalche shamarransaa inni fuudhe haadha manootansaa erge kunoo biyya alaatti erge sooroma. Maal yaadde reeti maal yaadde? Maala nootu manaan biyyuma alaa dhaq hundumatu dhaqa. Haati baaburee adattu haati baaburee adattu. Maalo maalo joo maali maali kinaati maal taate maalo. Afachaa afachaa baay'ee. Abbaa lata maal ta'e namichi? Kottu wee mucaa koo maal taate? Afachaa afachaa beekti. Abbaa lata dheeraa maal jedheera waa'ee kun Maal torbeete hin jedhe. Afachaa mee afachaa. Maalo maalo maal callistanii nala. Ilaabe. Maali kinaati? Maal taate? Maqaa namaa dheera. Maal taate? Abbaa lataatiif hin ergaa tokko qaba. Abbaa lata ka gootu. Manni koo manuma keeti. Qeen koos qeema keeti. Waaqatu manatti oofee sii fide. Intaluma kana fuudhi ergadhu biyya laatti. Ishee kana bu. Oh my God maal haasa'artu? Waan tokko isinitti dhugaa waaqayyootuma gaggabdanii achitti haftan ta'e. Maal taate? Maal taate? Ati gaggabi afiin siin jedhe. Maali kun? Maal fakkaattiin jedhe? Eegi maal? Maali? Beekoo bucaadha. Maal jechuuf jettu isin immoo? Innan jedhe dubbiin amma ijoolleen amma siin jedhani attame jechuukooti siin taane jechuufan jedhe. Kan naan galleme xinnoodhumallee of hin kabajjanis isin nama guddaadha miti? Eenyu salphaadha siin jedhe. Deemuu keeti. Deemi gaan natu gita malee dhaabate. Fara dhabeettii wayiidha. Ganda baalataa. Gabaabtanii ijoollee. Ani. Na dhiistee eessa deemtan jedhe. Asitu na dhiisee deemuuf. Eessa deeman jedhe. Anoon deemu. Yoo ati na dhiistee deemta ta'e addunyaa kanarraa hin jechuu naa wayya. Lakki gooftaa koo ilaame biyyi goota malee niitiin dhirsa malee hin toltu jedhan si dhiisee hin deemu. Akka nyaanni jettu risi. Akka nyaanni jettu. Na dhiistee hin deeminiiti. Ani si dhiisee hin deemu. Anoon deemu siin jedhe. Ammumaan fayye. Fayyite? Ammumaan fayye. Anaa nyaatu. Naan fayye. Anaa nyaatu lakkee anoo si malee hin toltu. Hin deemu hin jedhe. Maal godha saawwa itti elma tamuu waan balaa. Hin deemtu na biraa. Haadha manaa keenya taaree hin jedhan. Kun abbaan caaliidha. Ijoollee ergatee haadha manaa isaa ergatee miti. Manichi hin bareedu? Ajaartuun kee maal bakkee galaa irraa amma bakkeetti godoo simbiraatti galaa irraa. Maal nagaadhaa kun? Karee samana citaan irratti gadi marge irratti. Ilaabe isheen utuu dhatte fuudhuuf iyyuu fuudhu. Biyya tokko bareedaa. Dhiisi qoricha.